Ayyee daawwattoonni yuutuubii kiyya nagaan kiyya bakka jirtanutti qilleensa irraan isin dhaqqabu. Kana dura takka viidiyoo akkasitti yuutuubii irratti ba'ees waraabee hin beeku. Waggaa dheeraa dura garuu feesbuukii irratti akkasitti nan haasa'a ture. Har'a garuu dirqamee xinnee asirratti haasa'uu barbaade. Ergaa gabaabduu tokko isiniif dabarsuun barbaada. Namoota feesbuukii kiyya kanaas hin argineef ergaa kana akka inni dhaqqabu akka gootan abdiin qaba. Innis maalidha? Yeroo baay'ee jechuudha kan abbaarra beeku budaadha kan jedhu tokkotu jira mammaaksa Oromoo keessatti. Dhimma feesbuukii irratti ba'ee waan kana har'allee barreessuu barbaadeetiin ture. Dhugaa jirtu dubbachuun dirqama kiyya waan ta'eefi sababni feesbuukiin kiyya ammatti uguramee jiruufis waanuma dhugaa kana saaxile dhimma Abdii Geetaachew irratti sababaan barreessedha. Feesbuukiin kiyya amma guyyaa torbaaf uguramee jira. Guyyaa torbaaf dhiisee guyyaa torbaatamaaf yoo ugurame iyyuu an garuu dhugaa dubbachuuf of duuban deebi'u. Garuu wanti nama ajaa'ibu namni keenya kun fageenya taa'ee biyya fagoo taa'ee waan hin beekne tokkotti cal jedhee gaafa harka naqatu garuu baay'ee na ajaa'iba. Sababni isaas kana jechuun waan hin barbaadeef waa'ee nama dhuunfaallee dubbachuu hin barbaadu ture garuu dirqameetiin barreessaa ture. Feesbuukii irrattis akka ilmaan Oromoo hin gowwoomfamne kan jedhu yaadaa ture. Yeroo baay'ees Oromoo kan sadarkaa kanarraan ga'ee miidhaa yeroo ammaa kana uummata Oromoo irra ga'aa jiruuf gowwoomsa abbaan arge. Kan harka dhiigaan laaqqatee dhufee ilmaan Oromoo gowwoomsuudhaaf Oromoon hanga ammaa gowwoomsamaa jira. Walumaa galatti waa'ee gurbaa Abdii Geetaachew jedhamuun isinitti himuu barbaada. Mucaa kana ana caala namni beeku hin jiru. Namni hanga kiyya gorse hin jiru. Naannoo namoota 800 taanu gaafa jimmatti hidhamnus waliin turre. Ijoolleen hundi ajjeesuudhaaf gaafa inni diinummaa isaa irratti baranii jedhanu warri wajjin hidhamni ragaadha. Anatu irraa dhorkaa ture. Namni hanga koo gorse hin jiru. Akka inni diinaa wajjin hojjetu kallattiidhaan sirriittan beekaa. Waajjira poolisii keessatti yeroo bilbila qabachuun dhorkaa ture iyyuu jechuudha. Akka inni bilbilaan iccitiilee adda addaa jechuudha. Akka nuti jirru hunda guutuu jechuudha. Dabarsee diinaaf kennaa ture. Hogganaan nageenya godina Jimmaallee dhufee akka inni dubbisaa ture. Guutuu quban qaba argaa turre. Wanni kun siif gaarii miti dhiis jedhee gorsaan ture. An akkas miti jedheetu. Nu gowwoomsee nu bira darbuu barbaadaa ture. Garuu akkas miti erga achirraa ba'ees achi keessa taa'ees wantoota nuti achi keessatti waliin mari'annee haasofnus akkamitti akka nutti baasee dabarsaa ture. Guutuu tokko tokkoon ijoolleen achi keessa jiran ni beeku ragaadha. Garuu fageenya taa'ee gaafa nuti dhugaa kana uummata keenyaaf ibsinu namni maal jedhaa? Hinaaffaadhaa jedha. Nan kolfa garuu gaafa yeroon duraan barreessu tokko hinaaffaadha jechaa ture namni. Nama akka abdiitti naaf uumti eenyutu nama uumaadhaan hin affaa qabu miti ani akka jaalata lammiitti jechuudha. Maaliif qabsaa'aa saba kiyyaati malee qabsaa'aa garaa kiyyaa miti waan ta'eef namni namatti naafu nama garaadhaaf qabsaa'u jireenya mataasaa fooyyeffachuuf jiraatudha malee nama akka kiyyaa miti namni namatti naafu. Kanaaf hubadhaa dhugaan isinitti hima namni mucaan Abdii Geetaachew jettan kun qabsaa'aadha nama dhugaati. Nama qulqulluudha jedhee falmuu fi ofii isaatiifuu rakkoo qaba. Rakkoo mataasaa qaba. Irbuun qaba. Irbuun lafee gootota Oromootiin kakadhee uummata Oromootiin qabsaa'utti seeneen qaba waan ta'eef nama dhuunfaa nama akkasii jechuudha. Nama kashlabbii akkasii cal jedheetu nama dhiigalmaan Oromootiin taphatu cal jedhee bira darbuu hin danda'u. Garuu inni sababa inni gartokkoon kashlabbee gartokkoon immoo dhiigalmaan Oromootiin taphata waan ta'eef waan hin beekuufin. Uummata kiyyaaf dhugaa jiru dubbadheen ture feesbuukii kiyya irratti. Feesbuukiin kanaaf irratti ugurame yeroodhaa fi rakkinaan qabu hin deebi'aa guyyaa torbaa rakkoo hin qabu. Kanaaf immoo kan ajandaa godhanii dhimma nama kana naannessuunis hin barbaachisu. Gama tokkoon ijoolleen bilchiqinnaa jechuudha. Gaafa filannoo yeroo turetti waa'ee paartii badhaadhinaa kan inni wajjin hin goggodhaa ture akka haaraa diree gadi baasaa jiru. Nuti osoo Hacaaluun hin dura akka ilmaan Oromoo dabartee diinaaf kennaa ture. Akka inni mootummaa keessatti gaafa lammaanaan gootu ol dhufu akka inni deebifame godina Jimmaa irratti argame guutuu tokko tokko hin beekna. Maaliif hoggansi qeerroo godina Jimmaa keessatti wantoota adda addaa irratti waan hirmaachaa turreef ergan biyyatti deebi'ees waa hunda waan hin quba qabuuf jechuudha. Kanaaf immoo wanti wacuu barbaachisu hin jiru walii falmuunis hin barbaachisu dhiiga ilmaan Oromoo dhangala'aa jiruuf
akkasumas akka qeerroon godina jimmaa keessatti hin jiraanneef wanta godhamaa jiru wanta hunda ragaa qabatamaa argaa jirtu ijji keessan jaamaadhamo maal jennaa miti kunimmoo ajandaa ta'uu hin qabu mucaan kun namni immoo diina miti jedhee falmuuf yoo jiraate ofii keetiifu diina akkasii quba qabaadha. Kanaaf ajandaa gootanii waa'ee nama kashlabbee nama dhuunfaa jechuudha dhiigalmaan Oromootiin taphatuu kana feesbuuk irratti wanna gootanii dhuguma yoo Oromoodha qabsooftee Oromoo waagachuu barbaadde ta'e ajandaa goote waa'ee nama dhuunfaa falmuu dhiisiiti kara qabsoon bilisummaa Oromootti galma ga'uu danda'u dirqama sirraa eegamu ba'e. Kanammoo jechuudha amma gabaabseetiin dubbadde iccitii jiru baasee wannan haasawu ammaaf hin barbaachisu. Kanaaf ana qofa osoo hin taane namoota naannoo nama 1800 dhiyaannutu mana sirreessaa godina jimmaa keessa turre aanaalee godina jimmaa sadii keessaa bakkoota adda addaarraa walitti qabamnee hidhamnee achi keessa turre hundinuu ni beeku. Kanammoo ajandaa gootaniiti dhimma nam tokko akka wannaatti haaraatti wanni gootanu jiru gaafan dura dubbadhu inaafaadha naa jechaa turtan cal jettaniitu. Annama waa'ee dubbachuudhaaf yeroo hin qabuuti annama waa'ee fee dubbatuu miti. Kanaaf warri waa hubattan ammas taanaan isa qofaa miti dubbiin biraas jira. Waa'een jaalallee kantiibaa magaalaa jimmaas narka jira. Baay'ee jiru diinni qabsoo kanaa kan waaroo sabboonummaa uffatanii jiran ni jiru. Ittiin deebi'a ammaa fi waa'ee gurbaa Abdii Geetaachew jedha namni abdiin diina miti jedhee falmuuf ana biratti yoomiyyuu taanaan ati diina qabsoo bilisummaa Oromooti diina isiin jedheetin dubbadha. Akkasii quba gabaadhaati warra ergaa kiyya kanan dhageenye biraan akka geessan abdiin qaba. Sababa feesbuukiin ugurameef hin gara kanaan isinitti dhufee nagaan budaa kennaa turee akka inni mootummaa keessatti gaafa lamma naan gootoon dhufu akka inni deebifame godina jimmaa irratti argame guutuu tokko tokko hin beekna. Maaliif hoggansi qeerroo godina jimmaa keessatti wantoota adda addaa irratti waan hirmaachaa turreef. Ergan biyyatti deebi'ees waa hunda waan hin quba qabuuf jechuudha. Kanaaf immoo wanti wacuu barbaachisu hin jiru walii falmuunis hin barbaachisu dhiigalmaan Oromoo dhangala'aa jiruuf akkasumas akka qeerroon godina jimmaa keessatti hin jiraanneef wanta godhamaa jiru wanta hunda ragaa qabatamaa argaa jirtu ijji keessan jaamaadhamo maal jennaa miti kunimmoo ajandaa ta'uu hin qabu mucaan kun namni immoo diina miti jedhee falmuuf yoo jiraate ofii keetiifu diina. Akkasii quba qabaadha. Kanaaf ajandaa gootanii waa'ee nama kashlabbee nama dhuunfaa jechuudha dhiigalmaan Oromootiin taphatuu kana feesbuuk irratti wanna gootanii dhuguma yoo Oromoodha qabsooftee Oromoo waagachuu barbaadde ta'e ajandaa gootee waa'ee nama dhuunfaa falmuu dhiisiiti kara qabsoon bilisummaa Oromootti galma ga'uu danda'u dirqama sirraa eegamu ba'e. Kanammoo jechuudha amma gabaabseetiin dubbadde iccitii jiru baasee wannan haasawu ammaaf hin barbaachisu. Kanaaf ana qofa osoo hin taane namoota naannoo nama 1800 dhiyaannutu mana sirreessaa godina jimmaa keessa turre aanaalee godina jimmaa sadii keessaa bakkoota adda addaarraa walitti qabamnee hidhamnee achi keessa turre hundinuu ni beeku. Kanammoo ajandaa gootaniiti dhimma nam tokko akka wannaatti haaraatti wanni gootanu jiru gaafan dura dubbadhu inaafaadha naa jechaa turtan cal jettaniitu. Annama waa'ee kiyya dubbachuudhaaf yeroo hin qabuuti annama waa'ee fi dubbatuu miti. Kanaaf warri waa hubattan ammas taanaan isa qofaa miti dubbiin biraas jira. Waa'een jaalallee kantiibaa magaalaa jimmaas narka jira. Baay'ee jiru diinni qabsoo kanaa kan waaroo sabboonummaa uffatanii jiran ni jiru. Ittiin deebi'a ammaa fi waa'ee gurbaa Abdii Geetaachew jedha namni abdiin diina miti jedhee falmuuf ana biratti yoomiyyuu taanaan ati diina qabsoo bilisummaa Oromooti diina isiin jedheetin dubbadha. Akkasii quba gabaadhaati warra ergaa kiyya kanan dhageenye biraan akka geessan abdiin qaba. Sababa feesbuukiin ugurameef hin gara kanaan isinitti dhufee nagaan budaa.